Nagaan keenya kabajaa isiniif haa ta'u akkam jirtu hordoftoota keenya hordoftoota Gonfoo Miidiyaa. Egaa akkuma kanaan dura isiniin jenne bineensi asii gaditti argitan kun ammallee nama nyaachuu itti fufeera jechuudha. Oromiyaa keessaa iddoo garaa garaatti bineensi citaa yookaan immoo qeerransa fakkaatu kun nama biyya garaa garaatti ari'ee qabachuudhaan nyaachuu jalqabe jira jechuudha. Adaraa keessan akkuma kanaan dura isiniif dhaamaa turre ammallee kadhannaa keenya Waaqayyoon kadhachuu itti haa fufnu isiniin jenna. Namni Waaqayyoo raajiin Masarat Barana akka dubbatanitti yookaan ergaa karaa isaanii dhufeen biyya kana keessatti bara 2018 akka lakkoofsa Itoophiyaatti wantoota ulfaatoo namni argee hin beeknee fi dhagahee hin beeknetu ta'a jedhanii dubbachaa turani. Egaa akkuma isaan dubbatan bineensi garaa garaa akka nama nyaatuu fi caakkaadhaa bahees akka nama nyaatu dubbachaa turan jechuudha. Maarree egaa kanaan dura akkuma isiniif qoodaa turre bineensi caakkaadhaa bahee yookaan waraabessi nama nyaachuusaa isiniif qoonnee turre. Ammas immoo egaa bineensi citaa yookaan qeerransa fakkaatu kun ammallee itti fufee akka nama nyaachaa jiru dubbatamaa jira jechuudha. Kun Oromiyaa biyyoota garaa garaa keessatti ta'aa jira. Egaa Waaqayyoon kadhannu Waaqayyoon barbaaddannu. Akkuma namni Waaqayyoo raajiin Masarat dubbatan wanti kun akka itti fufee hin taaneef Waaqayyo araara isaatiin biyya keenya akka yaadatuuf Waaqayyoon haa kadhannu. Namni kamiyyuu xinnaaf guddaan Waaqayyoon fuula araara isaa akka nu deebisuuf Waaqayyo duratti gadi jennee Waaqayyoon haa kadhannu. Waaqayyoon yoo kadhanne malee wanti biyya kana keessatti ta'aa jiru ammallee ulfaataadha. Hundumti keessan akka beektan biyyi kun karaa garaa garaa miidhamaa jirti. Waraanaan miidhamaa jirti. Akkasumallee qaala'insi jireenyaa itti ulfaachaa jira jechuudha. Isa kanaaf egaa ammas immoo biyya kana irratti wanta ta'aa jiru kana Waaqayyo akka qabbaneessuuf Waaqayyo akka nurraa deebisuuf fuula Waaqayyootti gadi jennee ammayyuu Waaqayyoon haa kadhannu. Bineensi isin amma argaa turtan kanaa gaditti argaa jirtan kun dhugaadhumatti nama fayyaa ari'ee yeroo inni qabatuu fi waan ta'ee hin beekne yeroo inni ta'aa jiru argaa jirra jechuudha. Isa kanaaf namni kamiyyuu Waaqayyoo balaa biyya keenyatti dhufee fi wanta rakkisaa kana Waaqayyo biyya keenyarraa akka rukutuuf Waaqayyoon haa kadhannu Waaqayyoon haa barbaaddannu isiniin jenna. Keessumatti abbootiin namooti gurguddaan fuula Waaqayyootti gadi jennee Waaqayyoon araara haa gaafannu. Dhaloonni ammas anaas waan hin taane irraa deebinee Waaqayyoon haa barbaaddannu. Callisnee olii gadi fiignee dhiyyuu osoo hin taane fuula araarri Waaqayyoo akka biyya keenyaaf gara keenyatti deebi'uuf gadi jennee Waaqayyoon haa barbaaddannu isiniin jenna. Egaa kun miidiyaa keessan Gonfoo Miidiyaadha. Gonfoo Miidiyaan kallattii garaa garaan waan isin barbaachisu isiniif qooda. Kanaaf namooti haaraa taatan subscribe gochuu hin dagatinaa. Subscribe godhaatii hiriyoota keessaniifis qooda. Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Eebbifamaa. Kadhannaa keessan itti fufaa. Kadhannaa keessan addaan hin kutinaa. Waa'ee keessan waa'ee biyya keessanii waan hundumaa irratti Waaqayyoon kadhadhaa isiniin jenna. Eebbifamaa. Eebbifamaa. Nama Waaqayyoo raajii Masaratiin immoo Waaqayyo isaan eebbisuu ergaa karaa isaanii dhufu hundumaa dammaqnee Waaqayyoon kadhannu jenna. Tajaajiltoota garaa garaa naannoo keessan jiranii wajjin Waaqayyoon kadhadhaa isiniin jenna. Eebbifamaa. Galatoomaa.